إنما الراهي كنقانا مبوسس كنقانا نمانشف هرتاست نقانا نتبولن واقع يوانس نغني فنجرو ركوان كنان نقانا نمبون كمبونيس نما جيسوس كنتولي بك نمرت ركورا وچوداف كمبون كنا ግማሽ ቀኝ ቀበነ ግማሽ ዋቀይ ነጠራረም አራም ለዱስ እንጀራን ግማሽ ነከ መዳጣ ግማሽ ነከ ፈዩዳፍ አከምትፋ ራሄል ገሩ በራሽ ተንተኑዳን ዋቀዩን አመነት ዋቀዩት ቦስ ከነበደ እስራኤልን ጉጉፈኒ ሁሉ ሳሪቱ ደረከና ፉልዱረሳኒ ማልተቀጅሩ ወሩን ቤተን ፉልዱረሳኒ ከንጅሩ ገሎጁ ጣዴስ ገሎጁ ሱና ገላን ዲማን fullesaani jira kana garumbe kanisan maal kanisan tibeko kana adde saalitti fakkaatu wadda dhibba afurii soddoma biyya Gibxi keessa jiraatan ijoollee saaniitu dhalateech keessatti guddate warri abboonni jaarsoliin du'anii dhuman ijoolleen hin beektu warri dura 70 ta'ee dhufe amma nama baay'eedha amma ba'uu jalqabanii jiru gara biyya isaaniitti kana booda ba'uu jalqaban maaliin ragaan galaana diimaa bira gaan galaana diimaa bira yeguugaan faraa'oon ni yaade amma eenyutu dhaqee kananiita amma eenyu shubee kana tuula kana jedhee garaa isinaas kanaafuu saraballoota isaa fardoota isaa fe'atee isaan duukaa buute karaatti qabee isaan deebi du'a israa'eloonni immoo akka fiiganii cheeneef galaanni duukaan isaan fuuldura jira galaanni diimaan yookaan galaanni Eertiraa isa jedhamu kun galaana Eertiraa namoonni argitan eeguu jiraatan baay'ee kan nama sodaachisu baay'ee kan ulfaatudha akka fiiganii jalaan baane jaarsoliin akkanaa jiru ijoolleen akkanaa jirti dubartoonni jiru meeshaa kan baatan jiru akka duubatti hin deebine duubaa warri Fara'oon muddee jira akka fuulduratti hin deemne garamni galaanni diimaan cufeera garamitti deemu jarri kun natti maa garatti deeman qabu garatti akkabaan qabu hin qaban amma cinqeen nufe Muusatti kaanam waaqayyo sun wajjin jiran jenne waaqayyo sun gargaaraa jiran jenne waaqayyo harka sun qaban jenne maaliif akka namni goota odoo warachumatti hafnee jiraanneedha ejjetamneeram biyya Gibxitti hafnee jiraanne otoo achumatti dubbaa baanne otoo achumatti dubbaa nyaanne otoo achumatti dhagaa baanne jedhanii hawwan Muusatti ta'a otoo duunees bakka xawwaalamnu qabnuu jedhu du'a isaanii namoota hawwanii sagalee waaqayyo wajjin jirtu ijoollee waaqayyo sagalee waaqayyo wajjin jirtu xumureerra waan xinnoo kaasin xumura kana booda garatti deeman naban Muusee rafikaan nufitti suusuufi maaltu sii kaffalame bariif wagguutu akkana ta'a rakkoonni baay'ata qorumsi ni baay'ata giduraan ni baay'ata bariif wagguutu akkana kan duubaan liddu baay'ata kan fuuldura karaan itti cufu baay'ata bari'uudhaaf wagguu jedhu rakkisaana bari'uudhaaf wagguu jedhu kana booda liyyan biyya kana keessatti gammoojjii kana keessatti eessatti awwaalan bakka harka kennan Fara'oonitti jedhe Muuseen galanni waaqayyoodhaaf yaa ta'uuti yogguu kana gara isaa harka isaa gara waaqayyootti kaase waaqayyo wajjin dubbate waaqayyo ati kan jalqabanaan jette ani waaqa Abrahaam ani waaqa Yisaaq ani waaqa Yaaqoob kannaan jette suni si wajjin jira kannaan jette suni meerree ammaa edhan harka isaa bal'ise waaqayyo Muuseedhaan akkas jedhe waan biraan dhiphatini ulee harkaa qabdu kanaan bishaan kana tuqi jedhe maal kana tuqi bishaan sana tuqi jedhan Muuseen eluma kaasee ulee isaa kanaan bishaan sana yogguu bocu godhu bishaan bocu hin jenne akka dhagaatti bakka lamatti abbacitu ni dhaabbatu bishaan akka gamoot akkuma kanatti gamaa gamanatti dhaabbata warroonni du'a isaanii hawwan warroonni boolla isaanii hawwan warroonni gabrummaa isaanii hawwan warroonni gara Gibxitti deemnu jedhu ba'uu jalqaban galaana kanaatti
አበዳቲ ወደኒያ ኡመተና እየከሰሚሳ ወተከሰሚሳ ድሩል መንዳከ ሰሚሳ አበዳቲ ዋን ዋቀ ያበሽን ፈይሱ ፍራይወት ማልገራ ኢላሃላዊ ወደ kana boda kan du'a shawuti kana awwala shawuti hundi fikicha gara malik gara jawumsati yobbu kana gamatti yobbu baan yobbu kesachani baddarat baan baddalaftul jodu tujura yobbu jodu kana ratiyutu dabbate jira bareda kan tay fulli sabima kan fakatu irgama waqiyyu qulqullu mikailida Musheliyo galana kodu bakkalamati kannabateeru akkanni koduuf kan gargaare duumessa torba bakkalamatti jijjiire galana bakkalamatti kutee kannaba qulqulluu Mikaa'elidha. Kana booda kana erga raawwatee booda hunduyyuu erga caanii booda Waaqayyo ni callise. Eenyu ni callise? Eenyu ni callise? Fara'oononni immoo qabachuudhaaf duukabu'an yogguu kana warqaan ba'an jedhanii isaan duuka bu'anii galaana ce'utti jalqaban. Eenyu? Warroonni farda qaban, warroonni gaangeewwan ciccimoo qaban hundi isaan duuka bu'an. Eenyutu callise? Waaqayyo callise. Israa'eloonni hunduyyuu erga caanii booda isaan warri Fara'oonotaa duuka bu'an. Hamma hunduyyuu duuka bu'anii galaana keessa samiitti callise. Eenyu? Waaqayyo. Kana booda hundi erga galanii Fara'oonni hunduyyuu erga galanii booda hundumtuyyuu akka galaanaan fudhataman Waaqayyo galaanatti isaan fixe. Diinonni ce'uu dadhaban. Diinonni karaan isaanii cufame karaa Waaqayyo ijoollee isaadhaaf baneetiin diinni ce'uu hin danda'u. Danda'a? Ara dubbadhaa danda'a? Karaa Waaqayyo isiniif baneen diinni ce'uu danda'a? danda'a ijoollee Waaqayyo? እግዚአብሔር ለኛ ለልጆቹ በከፈተው መንገድ ጠላት ሊሻገር ይችላል? አይችልም። ሊሻገር ይችላል? አይችልም። እስኪ ጮክ ብላችሁ እንዲህ በሉ፣ እግዚአብሔር በሉ። እግዚአብሔር አይሰማም። እግዚአብሔር ለኛ ለልጆቹ የከፈተልን መንገድ ጠላት አይሻገርም። የጠላቶችን በር ዘጋ። እግዚአብሔር ይመስገን። በእልልታ አመስግኑት። አይሻገርም። መሻገር አልቻለም። ሁሉም በዚያ አለቁ። የእግዚአብሔር መልአክ አከበራቸው፣ አዳናቸው፣ እንዲያመልጡ አደረጋቸው። በዚህ ጊዜ አንድ ሴት ነበረች ሙሴት የተባለች ይህንን ከበሮ በቃ መምታት ስለምትወድ ይህንን ከበሮ አንስታ ትመታዋለች። እግዚአብሔር ቀኝ በኃይል ከበረ፣ እግዚአብሔር ነገሰ፣ እግዚአብሔር ተወደደ፣ እግዚአብሔር ኃይለኛ ነው፣ እግዚአብሔር ተዋጊ ነው። ስሙ ማን ነው? ስሙ ማን? እግዚአብሔር ተዋጊ ነው። ስሙ ማን? እግዚአብሔር ነው። እግዚአብሔር ስለኛ ይዋጋል ይላል አይልም ቃሉ? ውሸት አሰብ እውነት። እግዚአብሔር ለእናንተ አይዋጋም? ይዋጋል። ስለዚህ እግዚአብሔር ልጆች በብዙ መከራ የምትመላለሱ አላችሁ። እግዚአብሔር የማይሰማ አይምሰላችሁ። እግዚአብሔር የማያስመልጥ አይምሰላችሁ። እግዚአብሔር እንባችሁን የማያምሰላችሁ። ችግሩ እኛ እንቸኩላለን። በጣም ነው የምንፈጥነው። እንደ ሳተላይቷ መምጠቅ ነው የምንፈልገው በአንድ ጊዜ በቃ። ነገር ግን እንደዛ አይደለም። እነዛ ሰዎችን ተመልከቱ። በቃ አለቅን አበቃልን ብሎ ነበር። እግዚአብሔር ግን ትቷቸዋል። ዛሬ አበቃልኝ፣ ከሥራ ተባርሬያለሁ፣ ከሕይወቴ ተመስቃቀለሁ፣ ትዳር ፈትቻለሁ፣ አሁን በኋላ ምን ሕይወት አለኝ የምትሉ ሰዎች አላችሁ። እግዚአብሔር በዛ ሰዓት ነው የሚመጣው፣ ሲመሽ ነው የሚመጣው። በቃ ሲጨልም ቀኑ ድብን ብሎ ሲጨልም ነው የሚመጣው። በሚጨልመው ሰዓት መጥቶ እጅግ የሚያፈነጥቀውን ፀሐይ ነው የሚያበራው። ክብር ለምስጋና ለስሙ ይሁን። ለዚህ ነው የእግዚአብሔር ኃይል በክብር ከበረ፣ እግዚአብሔር ቀኝ በኃይል ከበረ እያለ ያስተማረን። ስለዚህ የእግዚአብሔርን ማዳን ቆመን ማየት መቻል አለብን። በሃይማኖት ቆሙ፣ በእምነት ቆሙ፣ በዚህ ቤት ቆሙ። ከዚህ ደጅ አትነቀሉ። በዚህ ቤት ቆማችሁ ተመላለሱ። በሃይማኖት ቆሙ፣ አትዋዥቁ። ዋዥቅ ጥሩ አይደል። መዋዠቅ ለሸንበቆም አልጠቀመም። እንዲህ ብሎ ነው ያስቀረው።
ወደ ግራ አንዴ ወደ ቀኝ አትበሉ። ቀኝ ላይ ብቻ ቁሙ። ሳትሻገሩ አትቆሙ። ተሻግራችሁ ቆሙ። አዘቅት ውስጥ አትቆሙ። ከፍታ ላይ ቆሙ። ከወረዱ ሰዎች ጋር መቆም አቁሙ። ከፍታን ከሚናፍቁ የእግዚአብሔርን ክብር የማየት ከሚናፍቁ ሰዎች ጋር ቆሙ። ከአባቶች ከሌዋውያኑ ከካህናቱ ጋር ቆሙ። ከጸሎተኞቹ ሌሊትና ቀን ከሚጸልዩ ከአባቶች ጋር ቆሙ። አሁን እኮ የተቸገርነው ለዚህ ነው። መቆም አልቻልንም። ስንቆምም የት እንደምንቆም አናውቅም። ስቆም ሆ ከሚለው ጋር ነው የምንቆመው። ምራቅ ከዋጠው ጋር መቆም አቅቶናል አይደል? ስለዚህ እግዚአብሔር አምላክ ልቡን አይስጠን። አምላክ እስራኤላውያንን የረዳቸው እኛንም ይርዳን። አሜን በሉ እስኪ። ይርዳን፣ ያሻገረን ይርዳን፣ ከባርነት ያስመለጠን ይርዳን፣ ከሞት ባርነት ያላቀቀን ይርዳን። እሱ ክብር ምስጋና ለስሙ ይሁን። እግዚአብሔር ክብር ምስጋና ለስሙ ይሁን። ለአብ ምስጋና ይሁን። አሜን በሉ። ለወልድ ምስጋና ይሁን። ለመንፈስ ቅዱስ ምስጋና ይሁን። ለድንግል ማርያም ምስጋና ይሁን። ለመላእክት ምስጋና ይሁን። ለቅዱስ ሚካኤል ምስጋና ይሁን። ገለና እርገማ ተሰሚውን ጉማፍያቶ አመመረበራት አሜን። የልባችሁን መሻት ሰምቶ በሕይወታችሁ ጣልቃ ገብቶ ድካማችሁን ያበረታ ይክበር ይመስገን ጠዋት ማታ። የልባችሁን መሻት ሰምቶ በሕይወታችሁ ጣልቃ ገብቶ ድካማችሁን ያበረታ ይክበር ይመስገን ጠዋት ማታ። በማይናገር መቃተት መንፈስ መርቷቸው በሞላት ከማያስጠማ ወረካቸው ከወዳችሁ ጋር ተጣብቃችሁ ከማያስጠማ ወረካቸው ከወዳችሁ ጋር ተጣብቃችሁ የልባችሁን መሻት ሰምቶ በሕይወታችሁ ጣልቃ ገብቶ ድካማችሁን ያበረታ ይክበር ይመስገን ጠዋት ማታ። ሁሉን ያሳየ የእርሱ ፍቅር ያስኮበልላል ከሞት መንደር። ዳግም ተሰርተው ባንተ ጸጋ ተሸልሟል ታላቅ ዋጋ። ዳግም ተሰርተው ባንተ ጸጋ ተሸልሟል ታላቅ ዋጋ። የልባችሁን መሻት ሰምቶ በሕይወታችሁ ጣልቃ ገብቶ ድካማችሁን ያበረታ ይክበር ይመስገን ጠዋት ማታ። በአሳራፊው ቃል ስላረፉ አንድ ለመሆን ተሸነፉ። እንከን በሌለው ኪዳን ፊት መሐላ ገቡ እስከ ሞት። እንከን በሌለው ኪዳን ፊት መሐላ ገቡ እስከ ሞት። የልባችሁን መሻት ሰምቶ በሕይወታችሁ ጣልቃ ገብቶ ድካማችሁን ያበረታ ይክበር ይመስገን ጠዋት ማታ። መንገዱ ነው የእውነቱ የወንጌሉ ቃል ስርዓቱ የድል እንዲሆን ምኞታቸው በደሙ መፍሰስ ቀደሳቸው። የድል እንዲሆን ምኞታቸው በደሙ መፍሰስ ቀደሳቸው። ሆሎን ክርስቶስ አማኑኤል አመንቶት ክርስቶስን ክርስቲያና ከን ጀደምተን እንጆሌ ነደራዳ ከኛ ቁልቁልት ድብሮ ማርያሚ ነጋገለ ተወቀዮ ከም ጅርቱ ከመዮ ነጌሰኒ
kamiin tutturtanii galanni aarsaa isaa galateeffamuu nama rasaa galateeffachuu nama lakootiif amala keessan kan ta'e maqaan waaqoomaa keenyaa ol teessoo sasaraaraa irratti kan eebbifame kan galateeffame nuuf haa ta'u akkuma kana maqaan kan haadha isaatii kan ergamootaa kan qulqullootaa kan tolootaa akkaataa waaqayyoo isaaniif kabajaaf galata kennetti kabajaniif galanni dabarre isaaniif haa ta'u kabaja hundeeffama waldaa duukaa bootaa wiirtuu mattuu waggaa tokkoffaa sababeeffachuudhaan walaloo hafuuraa bagattiin isin ga'e wangeelatti illee ya'u imalli keenya fagoodha mata duree jedhuun gabaabseen isiniif dhiyeessa baga ittiin isin ga'e muummee qaxxaamurtanii dakaaf gaara labdanii dhugaa ifatti baasuuf saba kokkee qabdanii eegumsa imaanaa uumaaf deeggarsallee dhabdanii jechaa fi oduu diinaan amileedhaa cabdanii utuu duuban deebi'iin hirphuu dhugaa nyaattanii dhiiga isaan kan faayame fannoo gooftaa baattanii daddarbaa bara kanaa hundumaa dandeessanii kabaja guyyaa har'aa baga nagaan geessanii. Bagattiin isin ga'e waaqni hundaa dabarsee ija diinotaa jaamsee onaa keenya magarsee kiyyoo inni kiyyeeffame nu hin qabne sakaalee koroonaas ta'u jinniin nu nambisne takaalee du'as ta'u mo'annee taane warra moo'ichaa madaa keenya nuuf qorsee roobee dhiigni holichaa olmaa fi gargaarsa isaaf tokkummaadhaan hidilchaa. Hundumaa dandeessisee nu dabarse har'atti hawwii keenya nuuf guutee nu nambisne irraatti foolii keenya urgeessee maqaa keenya bareeche daandii fi mala keenya qofii isaatiin qajeelche dukkana ifa godhee yeroo yeroon jijjiiree kaayyoo keenya jabeessee funyoo dhugaa micciiree inni har'aan nu ga'e uumaa keenya mitiiree hojii isaatiin milkaa'e abjuun guyyaa falkanii danuu gaarummaa isaaf wareega baasnu hin qabnu isaaf haa ta'u galanni. Wangeelatti illee ya'u isa bara nuuf fidee wal nu barsiise uumaa duratti nu dabarsee hambisee seenaa duubaa isa jaamotaaf ifa dhukkubsattootaaf qorsa bu'uura ragaa dhugaa kennaa hubannaaf gorsaa isa gadda hambisee jabeessuu onneef ribuu bakka madaa namaatti isa qoricha dibu saalfadhee lafa laalee haqa gadin seecca'u ija guuteen dubbadha wangeelatti illee ya'u. Yerusaalem eegalee Yuudiis ta'u Samaariyaa wangeela nan lallaba naannee addunyaa fonqolcha yaaddoo keenyaa isaan dorgomnee moona duuka bu'ummaa dhugaan hirmaattota isaa foona saba hundaa cuuphaati wangeela koo barsiisaa daandii haqaaf qajeelaa jabeessaatti agarsiisaa jedhee nutti kenneera uumaan keenya imaanaa utuu kana dhageenyu wangeelatti leeyyaanaa duuka buutonni gooftaa wangeela qabatanii aarsaa jabaa kaffaluun lubbuu isaanii laatanii Phexros fannifamee Yohaannis mormi cite Barxeeleemiyoos gatamee tujuba keessa lixe Maatiyos albeen du'e Maarqos gogaan qunca'e kan akka abbaa shinoodaa rifeensirraa buqqa'e Abuna Phexros farrasaasaan reebamanii duuka buutonni dhugaan rakkinaan eelamanii hin nyaanne isaan irbuu fannoo gooftaa baatanii karaa haqaaf qulqulluu har'a nutti laatanii karaa haqaaf qulqulluu har'a nutti laatanii. Istifaanos dhagaadhaan mataan isaa rukutamee kaan funyoo fi funcaadhaan lafarra gototamee akka laayyooti miti kan qaqqabe nu bira dhiigaa fi lubbuu qaaliin kaffalanii gibira qoosaadhaan as hin geenye waadaa isaaniitiif jira. Abuna Phexros fa'aa Abuna Gabriheeli dhiiga isaaniin qaqqabe har'a dhufe wangeelli har'as waaqni nuuf kaasnaan abboota amanamoo saba bade barbaaduuf warreen deeman adamoo warra ofiin olitti saba isaaniif yaadanii lubbuu tokkittii badduuf warra gaddaan aadanii. Tiksee hoolotaaf dhimman waaqni keenya nuuf kaasee Abuna Sawuroos fa'aa waaqatu nu badhaase. Ofii isaaniitiin olitti kan nuuf yaadan guyyuu kan akka abbaa Mikaa'el hin argannu yoomiyyuu warra nu hin miidhagan akka warqee fi lootii abbaa waaqni nuuf kaase tokko abbaa Henooki. Danuudha isaan baay'ee kan nuuf ta'an abdii abboota amanamoo tawaayidoon danuu qabdi. Duuka bu'ummaa dhugaan warra duuban deebine daandii isaaniirra deeme eenyumtiyyuun gaabbine warra ofiif boba'anii nuuf ifan akka dungoo wangeelatti illee yoofnu baranneerra isaanirraa bu'aa wangeelaa labsuu har'ayyuu argaa jirra. Leeyyoo keenya kaleessaan dhabneerra sabadanuu hoolaa bade barbaanna akka kaleessaan taanu mudhii keenya hidhannee kaachuu keenyatti fufna galma eegalleef keenye isa hafutti fufna isa dhiiga nu xuuxee rakkoo jaarraa 20 wangeela harkaan qabanne har'a furuun dirqama. Imalli keenya fagoo abjuun keenya guddaadha mul'anni keenya jabaa isa kaaniif dalagna malee hin yaannu dabaa. Eeggachuuf mana amantaa tokkummaadhaan jabaannee dhugaa bakkatti eeguuf dhamaanii wal barbaanne
Kootaalaa keetu xiqqaa jechuudhaaf yeroo hin qabnu sababa barbaaduuf tasa duubatti nafnu afaan beeknu lallabne kan beeknu dhaggeeffanna bututaa rakkoo keenyaa sittiin isatti manna kan nutumsuuf ifaaju ol kaaneetu simannaa deemsi keenya fagoodha malee miti gabaabaa akka labbee sarfaasaa sitti misee dagaagaa kaayyoon keenya guddaanii dhimma addunyaa miti bakka lubbuun jiraattu mootummaa waaqayyooti achitti nama galu barbaannee qopheessina haqa wangeelaa beeknee achitti wal geessina kalee callisnee teenyaan kan bade lubbuu meeqa eenyuyyuu akkan banne har'ammoo nutu eega isa bades barbaannee bakka isaatti deebisina isa kufeyyuu kaasnee mogolee jabeessina addii kamuu yoo ta'e biyya alaa fi keessaa kennaa uumaa ganamaa tawaahidoo jabeessa doogimaa fi qannoona akka fuunetti eegna isa qabnu cimsine isa hafutta deemna ba'aa dirqiif dirqamaa mataa keenyatti hin baannu dhiiga jigee daganne hirbuu abbootaan nyaannu deemaasiinis hin taanu haala mijataa arganne Phaawulosiin fakkaanna ajjeefamuu fudhanne baadiyyaa fi magaalaa fi dungoo fi ibsaa taana walooma jabeeffanne dhugaadhaaf dhugaa baadha mul'annee baduuf miti akka urjii fixeensaa hanga jirutti hojjenna kana murtoon nu keessaa waldaan duuka bu'ootaa isiniif nuuf anaafis ifa koo har'aanis hin daanga'u imalli keenya fagoo galanni waaqayyoof haa ta'u.